Roobii onkoloolessa sadii bara 2023 shamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya. Kun Finfinnee Maltimiidiyaa irraati yeroo odeeffannoo isin biraan geenyu irratti argamu. Odeeffannoo irraa qindeessuun kan isin biraan ga'u Anaagaa Jimaati. Haga dhumaatti nu caqasaa jechaa oduuwwan har'aa of harkaa qabnu keessaa Irreecha hora Finfinnee fi hora har-sadii irratti hirmaachuuf jilli Oromoota Keeniyaa gara Oromiyaa imalaa jiraachuu isaanii akkasuma akkuma gabaasaa turre jechaan Oromiyaa keessatti itti fufuu isaa Komishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa walitti bu'iinsa daangaa naannoo Somaalee fi Oromiyaa gidduutti uumameen namni qawween ajjeefamuu fi madaa'uu isaa ibsuu dabalatee odeeffannoo biyya alaa waliin kaanis of argaa qabnaa nu caqasaa jechaa kallattumaan gara sanittiin isin dabarsa. Irreecha hora Finfinnee fi hora har-sadii irratti hirmaachuuf jilli Oromoota Keeniyaa gara Oromiyaa imalaa jiraachuun isaa ibsame. Jilli Irreecha Oromiyaa irratti hirmaatuuf imala jalqabe kun namoota 40-60 kan of keessatti qabate yoo ta'u, kutaalee Keeniyaa kanneen akka Marsaabeet, Mombaasaa, Laamuu, Taraanoovaa fi Naayiroobii irraa kan walitti dhufan ta'uun ibsamee jira. Imalli jilli kun gara Oromiyaatti taasisaa jiru saba Oromoo waggoota dheeraaf addaan fagaatee ture akka walitti dhiyaatuu fi wal baratuuf hiree guddaa uuma jedhamee eegama. Dabalataan Keeniyaa keessatti ayyaanicha kabajuu jalqabuu ibsuun ayyaanni Irreechaa ayyaana tokkummaa jaalalaa fi obbolummaa uummata Oromooti jedhanii jiruu jedha gabaasni arganne. Odeeffannoo itti aanee qabnuun ammoo ajjeechaan ilmaan Oromoo irra ga'u ammallee itti fufuun isaa himameera. Godina Wallagga Ba'aa Aanaa Kiiramuu iddoo Qoqqoffee jedhamutti tibbana dargaggoota baajaajii oofan lama karaarratti ajjeesuun lama immoo madeessuu maddeen himanii jiru. Dargaggoonni ajjeefaman kun maqaan isaanii Gaaddisaa fi Waaqtolee kan jedhaman yoo ta'u magaalaa Giddaa Ayyaanaa jiraatu. Sirni awwaalcha dargaggoota kanaa lamaanii guyyaa tokko dura waldaa masarata Kiristoos Giddaa Ayyaanaa fi Bataskaana Madaana Alamii Giddaatti raawwatamee jira. Akkasuma barsiisaa Bulaa Amanuu waggoota lama dura reebicha humnoota mootummaan irratti raawwatame miidhamee kan ture dheengaddoon kuloolisa tokko bara 2023 lubbuun darbee jira. Barsiisaa Bulaan godina Shawaa Lixaa Aanaa Baabbichaatti barsiisaa yoo ta'u inni aangoo maatii isaa bira boqonnaaf deemee daandii irraa qabamuun reebichi irratti raawwatamee ture jedhan. Barsiisaa Bulaan Shawaa Lixaa magaalaa Baabbichaatti mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Baabbichaa barsiisaa osoo jiru ajjeefame. Waggaa lama dura godina Wallagga Lixaa inni aangoo maatii isaa dubbisuu deemee humnoota mootummaan reebamuun sadaffii qawween rukutamee lapheen isaa waan cabeef baatii baatiin hordofee qoricha fudhachuu yaalamaa akka ture gabaasichi eere. Waggoota lamaan darbaniif yaalamaa erga ture miidhaa laphee isaarraa fi sirna argansuu isaarra ga'ee yeroo irraa fayyuu dadhabuun iddoo hojii isaa Shawaa Lixaa magaalaa Baabbichaatti lubbuunsaa dabartee jirti jedha gabaasni arganne. Odeeffannoo itti aanee qabnuun walitti bu'iinsa daangaa naannoo Somaalee fi Oromiyaa gidduutti tureen buqqaatonni ajjeefamuu fi madaa'uu isaanii Komishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa ibsa baaseen beeksise. Komishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaaleetti walitti bu'iinsa humnoota nageenyaa naannolee lamaan gidduutti uumameen miidhaan qaqqabuu isaa beeksiseera. Miidhaa dhaqqabee irrattis qorannoo gaggeessuun miidhamtootaaf furmaata waaraa kennuun akka barbaachisu Komishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa himeera. Fulbaana 18 bara 2023 daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaalee Aanaa Baabbilee jedhamutti walitti bu'iinsa uumame ilaalchisee miidhamtoota qaamolee nageenyaa naannoo Oromiyaa fi Somaalee hojjettoota kaampii ekoloojii fi ogeeyyii fayyaa hospitaalaa dubbisuu isaa komishinichi ibseera. Walitti bu'iinsa Aanaa Baabbileetti uumameen lammiileen nagaa hedduun du'u hedduun ammoo madaa'uun isaanii ni yaadatama. Walitti bu'iinsi kun kan uumame erga hidhattoonni Oromiyaa buufanni sakatta'iinsaa dhiyeenya kana mootummaan naannoo Somaalee naannoo sanatti kaa'e akka buqqa'u gaafataniin booda ta'uu isaa ibse. Walitti bu'iinsichi yeroo ammaa kana kan dhaabbate ta'us buqqaatonni kaampii ekoloojii keessa jiran jaajjeefamuu hedduun madaa'u akkasumas lammiilee nagaa iddoowwan biroo jiran irratti du'aa fi miidhaan qaamaa ga'uu ibsaa Komishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa keessatti eeramee jira. Komishinichi naannoleen lamaan waliin ta'uun dhimmoota walitti bu'iinsa Baabbileetti uumameef sababa ta'an furmaata nagaa kennuun nageenya jiraattotaa fi buqqaatotaa akka mirkaneessan hubachiise. Miidhaa dhaqqabeefis miidhamtootaaf beenyaan akka kaffalamuu fi qaamoleen nageenyaa of eeggannoo malee namoota nagaa irratti miidhaa geessisan akka gaafataman eere. Komishinara itti aantu Komishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa Raakeeb Massalaa humnoonni nageenyaa mootummaa lammiilee nagaa irratti miidhaa akka hin qaqqabneef of eeggannoo gochuu akka qaban eeran. Keessattuu buqqaatonni biyya keessaa duraanuu qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'anii jireenya rakkisaa keessa jiran du'aa fi miidhaa qaamaaf saaxilamuun isaanii nama yaaddessaa jedhan.
odeeffannoo biraa farkaa qabnu imbaasiin Itiyoophiyaa Sudaan Kaartuum jiru har'a ganama misaayilaan haleelamuun isaa himame miidiyaaleen gabaasa akka jiranitti imbaasiin Itiyoophiyaa Sudaan magaalaa Kaartuum jiru har'a haleelamuu eeraniiru maddeen gabaasichaa akka himanitti meeshaa waraanaa guddaan haleelamuu imbaasichaa mirkaneessanii haleellaa kanaanis miidhaan lubbuu namaa irra ga'e jiraachuu baatus qabeenya mancaasuu eerame. Imbaasiin Itiyoophiyaa kun magaala Sudaan keessaa bakka Amaaraat jedhamee beekamutti argama. Dabalataan imbaasii Itiyoophiyaa qofa osoo hin taane imbaasii Raashiyaa, Afrikaa Kibbaa fi UAE haleelamuu himan maddeen odeeffannoo 7-3 duras imbaasiin Itiyoophiyaa kun xiyyaara waraanaa mootummaan haleelamuun hojjetaan imbaasichaa tokko madaa'uu himameera. Haleellaan kun 7-3 dura kan dhaqqabe ta'us mootummaan Itiyoophiyaa ta'ee Sudaan ibsa kennan hin qaban. Haleellaa kanaan hojjettoota imbaasichaa eegumsa irra turan keessaa namni tokko madaa'uun yaalamaa jiraachuu eerameera. Lubbuu namaa irra miidhaan ga'e homaa jiraachuu baatus foddaa imbaasichaa dabalatee qabeenyichi keessaa ture mancaasuu himame. Waraanni Sudaan humna waraanaa idilee biyyattii fi humna dafee dhaqqabaa Rapid Support Force gidduutti eebila 15 bara 2023 jalqabe. Ergasii hawaasni dippiloomaatii biyyoota adda addaa magaalicha gadhiisanii bahuu beeksisaniiru. Sudaan Kaartuumitti ambaasaaddara Itoophiyaa kan ta'an ambaasaaddar Ibeltaal Aymeeroo Alamuu dabalatee hojjettoonni imbaasichaa magaalichaa bahuun gara gaadiriifitti deemu maddeen keenya himaniiru. Itoophiyaan gadaareef keessaa qoonsilaa kan qabdu yoo ta'u hojjettoota eegumsaa 7 irraa kan hafe achi keessatti kan hafe hin jiru jedha gabaasni BBC. Dabalataan imbaasichi erga waraanni jalqabee as irraa deddeebiin saamamaa fi hojjettoota eegumsa irraa miidhaan ga'aa turuu gabaasameera. Odeeffannoo dhumaatiin qorattoonni argamu talaalli COVID-19 qooda isaanii ba'atan badhaasa noobelii injifatanii weerarri dhukkubaa daddarbaa COVID-19 bara faranjootaa bitooteessa bara 2020 keessa mudate akka addunyaatti lubbuu namoota miliyoona 6.9 olii galaafatee ture. Ragaan warri du'ame irraa argame akka agarsiisutti immoo yeroo ammaa kana namoonni 6,696 ol vaayirasichaan qabamanii jiru. Dhaabbanni fayyaa addunyaa akka ibsutti immoo uummanni addunyaa 70% ol yoo xiqqaate yeroo tokko talaallii COVID-19 kan fudhatan ta'uu eere. Badhaasni noobelii bara kanaas qorattoota dhukkuba waggoota 3 darban keessa qormaata addunyaa ta'e furuuf teknoolojii barbaachisu kalaqaniif beekamtii kenne. Gama qorannoo kanaan addunyaaf bu'aa guddaa kan buusan Piroofeesar Kaataaliin Kaariikoo fi Piroofeesar Diruu Weesmaan waliin ta'uun badhaasa noobelii kan akka fudhatan koreen badhaasa noobelii bara kanaa beeksiseera. Qorattoonni kunneen teknoolojii miseenjer Ribunikil asid yookaan mRNA jedhamu kan koronaa vaayirasii irraa pirootinii oomishuuf dandeessisu kanneen kalaqanidha. Dhaabbileen akka Moodernaa fi BioNTech yookaan Pfizer faan teknoolojii haaraa kana hordofuun talaallii miliyoonaan lakkaa'aman akka oomishan gabaasni Reuters ni mul'isa. Talaalliin teknoolojii mRNA'n deeggarame oomishame kun wayita qaama keenya seenu seelonni qaama keenyaa pirootinii vaayirasii koronaa kana dadhabsiisan baay'inaan akka oomishan gargaara. Qorattoonni kun bara 1990 irraa eegalee Ameerikaatti qorannoo kan taasisan yoo ta'u talaallichi dursa irratti dhukkuboota akka kaansarii fa'aatiif talaallii barbaachuutti osoo jiramu erga koronaan addunyaa mudatee bal'inaan qoratamee bu'a qabeessa ta'uun isaa akka mirkanaa'etu eerame. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa odeeffannoon irraa qabne kana fakkaata Finfinnee Multimiidiyaa like, share, subscribe gochuu hin dagatinaan dhaamsa keenya. Biyyattoota Oromiyaa.